من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألها، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. ثم أما بعد، جالوان كي كإسلاما خطبان تين يتأران تنا متدرين إسيدا التعرض للفتن، فتنة داف لباغلو ركوبة قدوا أمان تنا نتجرو كيسا أبليان كي كإسلاما فتنة داف لباغلو داني سنينجا إرهدون نما ركوبة كنا ركوبة تهم بيكو. رب سبحانه وتعالى فتنة ركوتي فتملة تراه رب نجانوها باسوني سنينجا. يرو عالم تيجودان إمام ابن العربي رحمة الله عليه رحمة واسعة فتنة مال جتشودا جي يرو إبسو الامتحان والابتلاء والاختبار جين تنشوفاتو أفان كينيان تكما مكري جتشودا جالو وانكيا كإسلاما بكبيرا كيستي أمو يرو إبسو مال جيني فتنة جتشون المهنة جتشودا تكما تونس مكري جتشو يوكا المال هوريدا جي يوكانو الأولاد إلماني جي يوكانو مالجي الاختلاف في الآراء يادان والفالسونيس فتنة دان إسنينجا بكبيرتي أماس مالجين الظلم ميدانيس فتنة دا أبليين كيا كإسلاما يوكا الكفر كفري دا جينين إسنينجا جالو وانكيا كإسلاما زمن أكا أمان تناكن أمريتيا فتنان كيستي ببلتي أغريهم بيكون إسنينجا جالو وانكيا كإسلاما نمني مسلمات كز فتناتنا أي سوق أبان إسنينجا جالو وانكيا كإسلاما غافتك رسولك صلى الله عليه وآله وسلم والحديث متفق عليه مال ننجان سيتم بأبيه وأمي صلى الله عليه وآله وسلم هري برا بارغيتي لفاقي سبحان الله جي قل قل ليسون الله كان قل قل ليساتي أران تنان كيستي وان أجائباتي توتو بؤيجي دلبي غرغدو أجائباتي توتو بؤيجي أبليين كي كإسلاما صاحبوتي غوجو كنا ورر فجرو كنا إسان كاسا بيرن إساتي بان رضوان الله عليهن غيان يوكا هلكن إساكن هلكن رفني متيتي كأني صلاة الليل ها صلاتني ناكاسا جئن جالو وانكي كإسلاما يرو فتنان أكا أمان تنا إمتى كانت أبليين كيا هلكن غوتو هلكن هريبا يوكانو شاتين دبر سنومتي فرب كاسية في الدنيا آرية في الآخرة جاء رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ربان يرو غري هدو مناب يرو غري أمو للتقليل إكينيا في دبتمت أصبرت أمو كتفدمي هدو منا في هدو راجي إسين الدنيا كيستي هجو أفت آخرة كيستي أمو تهجو راك الله تدلقا غاري راك الله هدو راجي غافتو كوبليين كي كإسلاما جولي دلالي شمر بنتيتنا akka keenyaati miti isaan kun karaa kana gubbarratti daawaa godhu jiranii isinin jaabar jiinsii fi miniiskartii isaanii san uffatanii yeroo kana sheekni guddaan tokko maal jeen ni beeytanii maalii jeen isin kitaabni keessan haashan lamamtuu hijaabaanii ja'aati maaliif akkana deemtan qullaa deemu jirtanii barii jennaanini miniiskartii isiitaniin maal jettee deebisteef ni beeyta amma bar teenyaa uffachuu jirti bar jaalowwan kee islaama hay sheeka ani qullaan jiraa hii jetteen obboleeyyan kee islaama zamana kamiitu kana booda dhufa ni beeyta Karshalii fi mutaantii qofa uffattee tuni huccuu miti ifirraa baasuun qaba. Zamana akkasiitti dhufaati naa qabiin siin jaa jaalowwan kiyya islaamaa. Ammaan tara naman gaddisiisu TikTok irratti shamara akkama agalu jirra obboleeyyan kiyya islaamaa. Isaan huccuu uffannee ifin jaan, garuu rasuulli rabbii sallallahu alaihi wa alihi wasallam hedduudhaa jee. Isiin addunyaa keessatti huccuu uffatte yaada isiiti, akhiraa keessatti ammoo jaalawwan kiyya islaamaa khayrii cufarraahu qullaa tataate. Nas'alullaha salaamata wal aafiya. Umrii tiyya zamana akka ammaan tanaa fitnaan ka keessatti babal'atte agaree hin beekuun isiniin jaa jaalawwan kiyya islaamaa. Yaa dardara, gorsa jaalalaa kaniin isinii dhaamu, fitnaadhaaf labbaa hin galinaan isiniin jaa bar. Qalbii teenya tana jijjiirtii. Ammaan tana bakka tana yeroo jirtu abbaan fedhe khutubaa haa godhu, jecha gaarii yaada gaarii nuu yaada, abbaan fedhe khutubaa haa godhu. As bira yeroo jirru qalbiin teenya waan bareeddu jecha rabbii dhageessa jalla jalaalu rabbii, jecha rasuulaa dhageessa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bakka fitnaan jiru yoo dhayte ammoo waan biraati. Fitnaan tun dura wanni miitu qalbii teenyaan isiniin jaa. Hammeenya qalbii teenyaa rabbiin nuu haa tolchu. Tana laan rasuulli keenya sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama, كما في الحديث الذي رواه الإمام مسلم في صحيح رحمه الله وأكرم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: بادروا بالأعمال فتنا كقطع الليل المظلم. بادروا بالأعمال هجوانين أريفت فتنا مكرر أندرت مكرر سنوبر يرو إبس رسول صلى الله عليه وآله وسلم كقطع الليل أكا كتا halkanii kataatee je, halkan sanuu almuzlim dukkana katee. Yusbihu rajulu mu'minan wa yumsii kaafira, gurbaan ganamatti seenaa haala rabbitti amanaa ta'een, wa yumsii galgalatti seenaa kaafira, rabbitti haala kafraa ta'eeni. Maaliif? Fitnaan isa xuuxee jirti. Yookaa halkanitti seena wa yumsii mu'minan haala rabbitti amanaa ta'een, wa yusbihu fitnaan isa xuuxee jirti kaafira, kafree jiraan isinin jaa jaalowwan kiyya islaamaa. Yabii'u diinahu bi'aradin min addunyaa. Maalii fi jennaan diina isaa gurgurataa jaalowwan kiyya ka islaamaa, bi'aradin min addunyaa, horii jiruu duniyaatirraa taateenii je. Nam meeqa agartan jaalowwan kiyya ka islaamaa? Ammaan tana dhiyoo tana Masrii keessatti waan ta'e aalimticha guddaa fadiilati sheekh wa doktor Muhammad Yaqub, Muhammad Hussein Yaqub حفظه الله ورعاه، إذا فضيلة الشيخ والدكتور أبو أحمد محمد حساني، علامة أبي إسحاق الهويني، شوف ساني ربين عمري إسان هديرس فيامي أويتو إتياكنو أكا خدو جيران ني أغرتني متي مي مال جچودا جالوان كيا كإسلاما. دردر ميكا بيا إساني أدون تهين الدنيا قوتوتي بداية من نفسي جالوان كيا كإسلاما، علمائي أطهار أخيار جرس اللالو دان كاكاجيلي akkam godhu jiran jaalowwan kiyya ka islaamaa? Hamtuu nama barsiiste jaanii aalima tokko yeroo arrabsitu, ka arrabsite isaa mitii bar, diina rabbii arrabsite jalla jalaalu rabbii. Xiqqeenya akkami jaalowwan kiyya ka islaamaa? Addunyaa kursii salphattuu daaraadhaaf jecha namni diina isaa gurguru jiraa bar. Fatwaa nama miskiinaatiif ta dhugaa kanna, nama horii qabu ammoo rakkoon hin jiru je'ee waan biraa kan nu jiraan isiniin jaa. Lubbuu teessan dura lubbuu tiyyaaf fitnaadhaaf labbaan galinaan isiniin jaa. Rasuulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, كما في الحديث الذي رواه الإمام أحمد في مسنده وأبو داود في سننه وابن ماجة في سننه والترمذي في الجامع والحاكم في المستدرك، وصححه وأقر الحاكم الإمام الذهبي والعلامة الألباني رحم الله الجميع رحمة واسعة، من حديث أبي موسى الأشعري رضي الله عنه أن الحبيب النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: إن بين يدي الساعة فتنا كقطع الليل المظلم، يصبح الرجل فيها مؤمنا ويمسي كافرا، ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا. القائد فيها أي في هذه الفتن خير من القائم. جيبر حديث عجائب فولدرك إن قيامات قيامات odoo qiyaamaan hin taanetti jaalowwan kiyya ka islaamaa mokkoraatu jiraa jee irra caalaan ilma namaa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akka kutaa halkanii kataate, halkan sanuu dukkana kata'ee je, gurbaan ganamatti seenaa haala rabbitti amanaa ta'een, fitnaan isa tuyxe galgalli yeroo dhufu kafree jira. Subii yeroo salaatu Mu'mina akka keetii salfii dura salaatee jiraan siin jaabar. Garuu toora ishaa'ii fitnaan isa tuqxe kafre. Maal jechuu diinni islaamaa isa? Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wa alihi wasallam dhalaafin dhaabbadhe je'ee intala ama sagalee akkamitti fuudha? Akkana akka kafree jira. Gurbaan san akkuma kiyyaa fi keessanii da'awaa nama godhu yoon isin hin jeeqam jette. Akkuma kiyyaa fi keessanitti kamaa fil hadiisi alladhii rawaahu al-imaamu maarree je'ee kaasa'u jiru. Ammaan tana Rabbiin hin jiru je'ee yoon isin hin jeeqam jette biyya Misraa keessatti isin hin je'abar. Subii yeroo si waliin salaatu mu'mina muush muslima garuu ishaa'ii fitnaan isa tuyte internet kana keessa yoo seentan jaalawwan kiyya ka islaamaa jarri bar jama'aa isaatiif je'ee viidiyoo sheekootii walitti poostu godhee akka isin laaltaniif hin geenye ni bar akka ati qaceeltuufi miti bar jaalawwan kiyya ka islaamaa massee yuutuubiin callaa haa kafalu poostu sii godha maashaaf taa'oo yoo beeka akka naman agarree taatan wallellee wallellee akkas godhanii nam meeqanyaa jiran Hacaaluu Hundeessaa wallee 2021 baase je'ee poostu godha ta duraaniiti bar viyoowariin isaa haa deemtuuf ga'a maaltu isaan ga'e atiin anaa fi ati saniin na gaddisiisaa bar isa akkas godhee miti inni duraanuu jara sarrate bar wanni inni fadhu masseedhaa callaa fadha anaa fi ati kadhaqee ilaalu sanoo qalbiirra dura buutii maal jechuudha giiftii Aishaa intala ama sagalii fuudhuun tuni cuqqonaadha malee mirgaa miti guyyaa biraa waa torbaa fi rasuulli keenya sallallahu alaihi wa alihi wasallam ummaa tiyyaa fi ummaa teessan radiyallahu anhaa fuudhe cireetiin guyyaa san isinii himaa mee laali alqaa'idu inni taa'aa ta'e fiiha achi keessatti fitnaa tana keessatti khayrun irra caalaadhaa jee bara min alqaa'in isa dhaabbaterra rabshaan gisee dhaabbatte maali jetteen ka'in xallazamuu maltaa jaalowwan kiyya ka islaamaa walqaa'imu inni dhaabbataa ta'elleen fiiha achi keessatti khayrun irra caalaadhaa min almaashii isa deemurra nu cufaatu waliin hin yaadannu caattaraa fuuliin nyaadha jee galgala gisee deemu hin dhoomne jaalowwan kiyya maaltu si baase maaltu si baase mee hadiisa kana laali jaalowwan kiyya ka islaamaa sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama walmaashii khayrun min assaa'ii jee bar inni deemaa ta'es fitnaa tana keessatti khayrun irra caalaadhaa isa fiigaate maaltu waa ta'e maaltu waa ta'e jettee hin beekne obboleeyyan kiyya ka islaamaa diraamaa fi fitnaa jaamtu hin barbaadu mana keessa taa'i jeena yoo ta'u feete diina islaamaatiif jeenan taatu duutee shahiidee taatee aalii ta'e torbaatamman jannata naquun feetanii rabbi diina islaamaatiif shahiidee nu haa godhuun isin hin jaabar eeganaa rasuulli keenya sallallahu alaihi wa alihi wasallam fakassiruu qissiyyikum cabsaa jee bar gooboo teessan waqaxxiyyu awtaarakum tunus gooboo qaansaa teessanis cacciraa jee obboleeyyan kiyya ka islaamaa sayfawwan teessanis dhagaadhaan dhawaa jee eeganaa rasuulli keenya sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa in dukhila alaa ahadikum yoo tokkoo keessan irratti abbaan fitnaadhaan isin irratti seene ilmaan nabi aadam sanirra irra caalaa isaanii ta'a irra caalaan kamini beeytanii jaalowwan kiyya ka islaamaa ka du'e saniga akkasan ta'a fitnaa dheeysaa nun ja'an jaalowwan kiyya ka islaamaa odoon walitti isinitti hin dheeresine baabitun baaba dheera baaba muhaadara irratti godhan malee khutuba irratti taatu miti fitnaa jalaa jaalowwan kiyya ka islaamaa hasoonni guddaan bakka tana akkamitti baana anis isinis yoo Allahan jalla jalaalu nu gargaare malee fitnaa jala bahuu hin dandeenyuun isiniin jaa jaalowwan kiyya islaamaa wanni guddaan godhuu qabnu Allaharra jalla jalaalu gargaarsa barbaaduudha gargaaraman namuma rabbiin gargaare xiqqaataa waliyyaadu billaah nama rabbiin isa xiqqeesse yaa rabbi fitnaa jalaa najaa na baas jennee kadhachuu qabna tana rabbiin jalla jalaalu rabbi wa idhaa sa'alaka ibaadii anni fa innii qariib ujiibu daawata daa'i idhaa da'ani je nabi muhammadiin sallallahu alaihi wa alihi wasallam yeroo gabarran kiyya naa kanarraa si gaafatan an isaanitti dhihoodhaa jee bar jalla jalaalu rabbi kadhaa nama na kadhatee yeroo na kadhatte keessatti isaaniifin awwaadhaa jee yaa rabbi fitnaa jalaa najaa nu baas jennee kadhachuu qabnaa tana gaafa tokko allaama ibnul jawziy kitaaba isaa talbiisu ibliis keessatti rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a sheekha tokkootu jaalawwan kiyya islaamaa barattoota inni qaraa'isu jiru gaafii gaafateen yaa barataa kiyya odoo deemu jirtu yoo ammaan tana sareen re'ee tiisitu takka yoo sitti iyyite maal gootaa jeen yaa ilma kiyya yaa sheekunaa wanni niin an godhu yoo sarittiin natti dutte re'ee saniinin if dahadhee if dhokeessee bira dabaraa jeen yoo lammada sirra iyyite hoo jennaanini ammas yaa sheeka kiyya re'eettii tana achi dhiibeetumaan isii jalaa baafachuu tattaaffii godhaa jeen. Yoo sadeessaa ammaa sitti iyyitee hoo jennaani waanumaan taraa lammadaa godhe saniin godhaa jeen. Sheektichi jaalawwan kiyya ka islaamaa yaa ilma kiyya karaan kun karaa dheeraadhaa jeen akka godhu. Garuu abbaa tiisitee saniitiin yaa abbaa saree tee yoo narraa qabii jetteen akkamii jeen jaalawwan kiyya ka islaamaa maaqmaaqsa aaqila cinaa dhawaniimi sareen san wanni itti fakkeeffamte shayxaanaa bar ibaadaa cufarraa booda akka rinciicoonu kanu godhe hammeenya nafsee teenyaatii fi shayxaanaa shayxaana ka uume mootii moototaati moo kam jalla jalaalu hammeenya isaa yoo narraa qabii jennee rabbi kadhanne akkami jaalawwan kiyya. Ee inni nuutumsu malee abadaniin isiniin ja'a bar wanni dura godhuu qabnu Allaharra gargaarsa barbaaduudha. Talammadaa eega rabbiirra jalla jalaalu rabbi gargaarsa barbaanne. Ibaadaa cufaatu eega goone salaata shananuu yeroodhaan eega salaanne eega rabbiirra istighfaara barbaanne eega rabbiirra tawbaa deebine eega rabbii keenya qulqulleessine eega rabbii keenya faarsine eega laa ilaaha illallah jenne eega Allahu akbar jenne eega rasuula irratti sallallahu alaihi wa alihi wasaabi wasallama eega obboleeyyan keenya salawaata buusne salawaatu rabbii wasalaamu alaihi waan rasuulli keessan sallallahu alaihi wa alihi wasaabi wasallama وان اسنين جو مي دغه والحديث رواه الامام مسلم في صحيح رحمه الله عليه رحمه واسعه من حديث ماقل بن يسار رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم العباده في الهرج كهجره الي جبرتين ربي دا في الهرج اججا كيست يجون فتنه كيستي جبرتين ربي ربي جبرون اوبليان كي اسلاما كهجره اكا غدانو داتي إلي gama kiyyaatitti kataate zamana akka ammaan tanaa fitnaa agartanii dhiigni namaa rakisha katee mee isin cufaatuu nan deeggartanii sa'aa feetanitti yeroo feetanitti halkan haa ta'u guyyaa haa ta'u diisha keessan chaanaalii feetanirra yoo keessan biyya akkanaatirraa nama 50 du'e nama 20 du'e 30 du'e hin dhageessanii fitnaa ajjeechaan kee keessatti heddummaatti maan meeqa sitti bareecha ka masgiida nuun deemisiin jiru ni xiqqaata. Namni zamana fitnaa keessatti rabbii gabbare jalla jalaalu rabbi mindaan inni argatu akka nama makkarraa gama madiinaa dhaqeetiin isiniin jaa jaalowwan kee islaamaa tasadeesaa tana isinii meetitiin jilsatul istiraa hojjeteen fitnaa jala wanni sadaffaa tana nagee nu baastu maali ni beetanii rabbiin addunyaa fi akhirattuu najaa nu haa baasuun isiniin jaa bar taa'umsa ilmii taa'uudhaa jaalowwan kee islaamaa yeroo bakka darsiin jirtu san hin dabarinii bakki sun bakka bareedduudha bakka rabbii kee jalla jalaalu rabbi itti beeytu bakka rasuula sallallahu alaihi wa alihi wasallam itti beeytu bid'aa fi sunnaa bakka itti beeytu halaalii fi haraamii bakka itti beeytaniin isiniin jaa tana rasuulli keenya sallallahu alaihi wa alihi wasaabi wasallama كما في الحديث الذي رواه الإمام مسلم في صحيح رحمه الله وأكرمه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة nama ilmii barbaaduudhaaf karaa tokko seene jeebar sababaa inni karaa san seenetti Allahan jalla jalaalu karaa jannataa isaaf laaphisaa je isinii fi maatii teessanuu rabbii warra jannataa rabbii isin haa godhuun isin jaa majaalisul ilm dabaruu dhabuudhaan isiniin jaa jaalowwan kee akka islaamaa teenyee qara'uudhaa masgiida keenya keessatti fadiilati sheekh Abu Muhammad Abdurrazaaq Hassan hafidahullah waraa tafsiira qaraasa مغربا في شاي جدو دفنه قرودان اسنين جا فضيلة الشيخ أحمد حافظة وان اسم فيتن أفان عربات برو فدا صرفي وان فيت اسم قرايزا قرآن تجويد بريد يو فيت اسم قرايزا كنما أجايو مسجد كينيا ني بيتا dhiirri hin qara'u shamaraatu qara subii shamara dhuftee qaraatuutu jira yoon inni isiniin jee akkam jettan jaalowwan kee islaamaa eessa jirra nuti obboleeyyan kiyya ka islaamaa ilmii yoo barbaaddanne umriin teenya akka dheerattu ni beeytanii taarika tokkoon isinii hima dhibbaan isinii himuu danda'a rahmata rabbiitiini imaam abu zakariyaa yahyaa ibnu sharaf annawawiyyu rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a umriin inni jiraate amata meeqa jaalowwan kiyya ka islaamaa amata 45 qofa jiraate bar garuu maqaan isaanii jaalowwan kiyya ka islaamaa du'e ilammaan qiyaaman dhaabbattuttis wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru hindu hin dhabamuun isinin jaa sababaa ilmiiti guyyaa tokko keessatti jaalowwan kiyya ka islaamaa arraan tana anaa fi isin beekamurraa haajaadhaa bar silaa ilmii qabaachuurraa saniin nu yaachisuu qaba guyyaa tokko keessatti darsii 12 qara'uu turee bara aazzakumullah anaa fi isin eessa jirra tanarraa jaalowwan kiyya ka islaamaa bakka ilmiin jirtu Teenyee haa qaraanu yeroo san najaani baanaan isiniin jaa tan jilsatul istiraahaa booda walit deebina. Anis kanin dubbadhe isinillee warra dhaggeeffate Rabbii warra dalagatu Rabbi nu haa godhu. Fitnaa dhokotte fitnaa mul'atte laayillee Rabbiin najaa nu haa baasu. Obboleeyyan keenya biyya Su'uudii keessatti warra daramaa jiru furmaatii isaanii mul'atee jira. Rabbiin alaamaa takkaa fi lamallee nu garsiisee jira. Rabbii yaadaa muraada isaanii Rabbii isaaniif haa guutu. Mana hidhaatirraa isaan baasee Rabbiin nu haa gammachiisu. Aalii isaaniitti isaanii nagee qabu, isaanii fayyaa qabu, isaanii horii qabu, isaanii sodaa Rabbii qabu. Rabbiin biyya isaanii haala biitituun nagee taate Rabbiin mana isaaniitti isaan haa deebisu. Nu cufaatiifuu Rabbii yaadaa muraada keenya Rabbi nu haa guutu. Addunyaa fi akhirattuu Rabbi nu haa milkeessu. Tuubuu ila Allaahi wastaghfiruu. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله إله الأولين والآخرين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله النبي الأمين، بعثه الله بالهدى واليقين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى إخوانه الأنبياء والمرسلين وآل كل وصحب كل أجمعين. وأحسن الله ختامي وختامكم وختام المسلمين، وأشر الجميع تحت لواء سيد المرسلين. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، فاتقوا الله حق تقاته وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. obboleeyyan kiyya ka islaamaa silaa wanni nuuf hafte waa torbafaadha. Garuu waan lamaaniin khuxubaa teenya ta'arraan tanaa nurraa goolaba. Fitnaa jalaa yoo najaa bahuu feene jaalowwan kiyya ka islaamaa afuraffaa wanni godhuu qabnu suhbatul akhyaar mimman tudhakkirunaa wujuuhum bil'aziizi al-ghaffaar wa binnabiyyi al-mukhtaar sallallahu alayhi wa aalihi wa sallam. Saahiba nama gaarii saahibuudha. Waan tana jechuu anis hiniifadhuun isiniin jaa jaalowwan kiyya ka islaamaa nama gaarii nama saaliyaa haa saahibnuun isiniin jaa. Saahiba ammaan tana obboleeyyan kiyya ka islaamaa nama hamaa jallaa tahuun laaftuu akka taate ni beeytanii. Arraan tana waan feete mujrima qabraa san ta'uun laaftuudhaan isiniin jaa jaalowwan kiyya. Garuu nama gaarii tahuun yeroo dheeraa namarraa fudhatti. Gaarii ibseeta qur'aana ati tafsiira beektu odoon ta'in ulamaa'ii rabbaanii fi daa'ii saadiqarraa yeroo dhaggeeffatte bar haylakka karumaa'uu hin jalqabne akkas gooti. Nama gaarii haasaa himnuun isiniin jaa jaalowwan kiyya ka islaamaa qarriffoonnarraa qabadhu. Nama afur balaa buuteetu balachu hin saahibinaan isiniin jaa jaalowwan kiyya ka islaamaa. Nama kijibaa ta'e hin saahibinii, saahiba hattuu hin saahibinii, saahiba haasida hin saahibinii, saahiba of jaalatu salfish nama ta'e nama afuran kana qarqara isaanii hin bayinaan isiniin jaa. Kijibaa yoo ta'e daaraa si godha, nama xiqqaataadha. Akka imaam Abi Abdirrahmaan Muhammad ibni Kaab Al-Qurazi rahmatullahi alayhi rahmatan waasi'a, inni darasaa Abi Hurayraati bar radiyallahu anhu, al-kadhibu min khisaali sigaar jee. Kijibni mallattoo warra xixiqqootirraayi nama xiqqeenya qoma isaa keessatti agareetu kijibaa bar. Dhugaa sayyoo waliif himte hoo maaltu fide? Saahiba nama kana hin saahibinaan isiniin jaa. Hattuu saahibnaan sii dhumte ga. Anta kamaan hattuu, huwa hattuu, anta kamaan hattuu, tanaaf isa deeggarte bar. Balichee lumuutimi akkami saahib? Haasida yoo taate arra dura haasida laallee jirra. Wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru waliin hin jenne jum'ata sadii dura ofii ramadaanaa takkaati jira bar. Saahibni keessan haasida yoo ta'e abadan ofii kijibaate ramadaanni baanaan amalli isaa san dhiisu. Salfishoo ana qofaa nama yoo afuran tana dheessaan isiniin jaa. Laal tana rasuulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wasallam كما في الحديث الذي رواه الإمام ابن حبان في الصحيح وأبو داود في سننه والترمذي في الجامع بسند حسنه علامة الألباني في صحيح الجامع وفي المشكاة المصابيح رحم الله الجميع رحمة واسعة من حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن الحبيب النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: لا تصاحب إلا مؤمنا ولا يأكل طعامك إلا تقي جبر. هن واهلني إذا ربي أمانات ملي نما مؤمن ملي إن صاحبين كسلفي درتي أغرت يرو إذا أغرت كالله سيادة جيسو جل جلاله كرسول الرت صلى الله عليه وآله وسلم أكا صلوات بوستغرو درسي معادرة مسجد كسيادة جيسو نما كنملي إن صاحبين ولا يأكل طعامك نياتك يتلي نياتني إلا تقي إذا ربي صداتو ملي فاسق في فاجري Diliin itti gargaarfata humna harka teemi yeroo nyaata nyaattee bare shahawaa si kaasti. Garuu miskiina mu'mina yoo ta'e hoo ibaadaa rabbiitti godha, du'aa'ii isinii godha. Tashanaffaa jaalawwan kiyya ka islaamaa isti'aadhaa fitnaa tana Allahan yaa rabbi siinin maganfadhaa jennee isaan tikfamuudhaan isiniin jaa jaalawwan kiyya ka islaamaa yoo inni nu tiise malee masgiidaa miti bar ibaadaa takka godhuu hin dandeenyu lubbuu teenyarraa haa qulqulloynu isumaan nu eegaa haa jennuunin isiniin jaa jaalawwan kiyya ka islaamaa. Rasuulli keenya sallallahu alaihi wa alihi wasaabihi wasallama hadiisa imaam Muslim odeesse isaa keessatti rahmatullahi alaihi rahmatan waasi'a Zayd ibn Thaabit irraa dhufe radiyallahu an ta'awwadhu billahi min alfitani maa zahara minhaa wa maa batan. Allahan tikfamaa jee bar magantaa Allah har'a barbaada fitnaa dhokottee fi ta mul'atte irraa illee fitnaa dhokottee fi ta mul'atte irraa illee rabbiin najaa nu haa baasuun isiniin jaa. Du'aa'ii ammas tashahuda keessa Allahumma inni a'uudhu bika min alfitanii tajanni جهنم الرا نجا نباس من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال تجن. حديث نقري متفق عليه جد تان إمام مسلم تو أديسه لچوتو هاغا سنو متفق عليه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أجنو ذكري تنا هندي سنان سنين جا جالوان كي كسلاما أسكيسا أفران إسيني فسر جنة تبراد فتنة جروتي في دعاء جتشون جالوان كي كسلاما ilmoo si konnee yoo horii si dhorke akkami fitnaa wallaa maa fitnaa nama dura akka dhaabbatu si gooti yaa rabbi fitnaa jiruutii fi ta du'aa jaalawwan kiyya ka islaamaa akka sheekul islaam jeetti akka allaamatu ibnul qayyim jeetti akka imaamu xabariin jeetti akka imaamul qurxubiin jeetti akka imaamu ibnul jawziin jeetti rahmatullaahi alayhim rahmatan waasi'a nama gari yeroo sakaraata keessa seene jaalawwan kiyya ka islaamaa shayxaanni kanu dhiisu hin seenaa fitnaa irra fidaa. Nasaaraa tahiidu, Yahudaa tahiidu, Eetistii tahiidu, je'eetii irra fidaa. Tana du'aa'ii tana lubbuu teessan dura tiyyaan hin dhiisinaa. Meeqaatu akkasit du'e bara. Gurbaan takka intala takka haraamiin jaalateetiti warri saalihaa bira dhufanii jaalawwan kiyya ka islaamaa shahaadaa je'e yeroo jaaniin inni maal je'ee du'e ni beetanii nas'alullaha salaamata wal aafiya. Way bareedinni fuula isii maal fakkaata? Ilkeen isii maal fakkaata? Aboo qaamni isii bareedina. Hay namana rabbi sodaadhuuti laa ilaaha illallah jee yeroo jaaniini wanni tahee jiraati maali jeen isin wanni akkana naan jaan intalti san ilkeen isii bareeddu odoo joo lubbuun isaa keessaa baatin isin hin jaa. Du'aa'ii hin dhiisinaan isin hin jaa yoon hin dhugaa qunname Allah irraa yoo dogoggore hammeenya nafsee tiyyaatiif sheexaana irraa karaa bareedaa kana isin yaadachiisee itti hojjechuu dhaburraa Allahaan hin tikfama. Isiniif karaa jannataa dildila ta'e ani ibidda jahannamiin na darburraa wal iyaadu billah Allahaan hin tikfama. Anis kan hin dubbadhe sis warra dhaggeeffate warra dalagatu rabbi nu haa godhu. Nu cufaatiifuu rabbii yaadaa muraada keenya rabbi nu haa guutu. Haajaa teenya tafacaate rabbii walitti nu haa gamu. Allahumma a'izz al-islaama wal muslimiin. Allahumma a'izz al-islaama wal muslimiin. Wa adhill ash-shirka wal mushrikiin. Wa dammir a'daa ad-diin. Wa ahmil islaama fi kulli makaanin yaa rabbal aalamiin. Allahumma bika nastansiru fansurna. Wa ilayka nalja falaa taruddana khaa'ibiin. Allahumma kulli ibaadika al-mustada'afiina al-muslimiina fi kulli makaan. Allahumma ayyidhum bita'yidik. Allahumma kullahum awnan wa nasiira. Allahumma idfa'i adh-dhaalimiina bidh-dhaalimiina wa najjinaa min baynihim saalimiin. اللهم سلط الظالمين على الظالمين ونجنا من بينهم آمنين. اللهم شتت شملهم، اللهم فرق جمعهم، اللهم أغلل عددهم، اللهم فل هدهم، اللهم اجعل الدارة عليهم، اللهم أرسل العذاب إليهم، اللهم مزقهم كل ممزق مزقته لأدائك يا رب العالمين. اللهم انزع ملكهم، لا ترفع لهم راية ولا تؤقي لهم غاية، واجعلهم لمن خلفهم آية يا قوي يا عزيز يا ذو القوة المتين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى جميع المرسلين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.